بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل الكتاب وهو يتولى الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Obboleewwan Islaamaa، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله sagantaa keenya sagantaa tajwiida Afaan Oromoo har'a kutaa afuraffaa isinii qabadhee dhiyaadheen jira. Kutaalee darban keessatti, kutaa lammaffaa fi sadaffaa keessatti, waa'ee makhaarija huruufaa yookaan huruufan Arabaa eessa eessarraa ba'anii ka jedhu dubbannee turre. San keessatti huruufan Arabaa walumaa galatti huruufan jiran sun makhraja 17rraa ba'an yookaan iddoo 17rraa ba'an. مخارج الحروف 17 على الذي يختاره من اختبر jenne. 17 san immoo waa'ee wantoota shan jala hammatamanii yookaan makhraja caammaa, makhraja waliigalaa shan jala hammatamanii jennee jira. Huruufan Arabaa walumaa galatti iddoo 17rraa bahanii, iddoon 17 sun bakkee shanitti walitti hammatamaadha. Tokkoffaan jawfiidha, lammaffaan halqiidha, sadaffaan ammoo lisaaniidha, afraffaan ammoo shafatayniidha, shanaffaan khayshuuma jennee jirra. Jawfii, halqii, lisaana, shafataynii fi khayshuuma. Shanan kana jalatti huruufan Arabaa hundatti hunduu iddoon irraa ba'an bakkee yookaan iddoo yookaan makhrajoota shan kana jalatti hammatamanii jechuu. Kanaafuu har'a ka ilaallu إن شاء الله kutaa afraffaa kana keessatti الحروف التي تخرج من الجوف والحلق، huruufan yookaan qubeewwan jawfii fi gooramaa irraa ba'an. Jawfii jechuun kutaa darbee keessatti dubbannee jirra, halqiis akkasuma. Kutaa lammaffaa keessattis, kutaa sadaffaa keessattis. Kutaa sadaffaa keessatti irra caalaa akka ifa nuu ta'u suuraallee isinii fidee footoodhaan jawfii jechuun kana, halqiin kana illee har'allee irra deebi'ee isiniittan mul'isa. Jawfii jechuun الخلاء, ona afaanii fi gooramaa kee jiru. Asii afaan irraa jalqabee haga gooramaa oni jiru kuni jawfii jedhama. Gooramaa jechuun immoo, halqii jechuun gooramaa ka arraba dhumaatti aanee ka jiru jecha. Halqii jedhama jechuudha. Kanaafuu har'a kutaa afuraffaa kana keessatti shanan san keessaa, shanan jawfii, halqii, arraba hidhii lammanii fi khayshuma jenne, shanan kana keessa har'a isaan lamaan dura laallaa. Eenyu eenyutu, hurufa kamtuu jara kanarraa ba'aa ka jedhu laallaa. إن شاء الله kutaalee itti aanutti immoo arraba irraa maaltu ba'aa, hidhii lamman irraa, khayshuma irraa ka jedhu tokko tokkoon irra deemnee ilaalla jechuudha. Har'aaf إن شاء الله jawfii fi halqiidha laallaa jechuudha. Jawfii fi halqii. Jawfii jechuun ona afaanii fi gooramaa keessa jiru jenne. Halqii jechuun immoo gooramaadha jechuudha. طيب، المخرج الأول، مخرج عامة waliigalaa shantu jira jennee jirra. Shanan san keessaa ka duraa, iddoon qubeen irraa ba'u ka duraa الجوف, jawfiidha. Kinoo suuraa kanarra akka amma agartan kana, jawfii jechuun ona afaanii fi gooramaa keessa jiru jennee jirra. Kutaa sadaffaa keessatti illee dubbanne, har'allee irra deebi'een isinitti agarsiisa akka ifanuu ta'uu fi kinoo ka amma halluu cuquliisa qabu kuni yookaan لون أزرق kun jawfii, halqii jedhama. Kun halqiidha. Magariisi kun immoo ona afaan keessa jiru. Kanaafuu oni afaan keessa jiruu fi oni gooramaa yookaan halqii keessa jiru asirraa kaasee kun akkanatti oni kun yookaan banaan kun maal jedhama? Jawfii jedhama jechuudha. طيب، kun jawfii ta'uu eega barree, asirraa maaltu ba'aa, huruuf akkamtu ba'aa akka jedhu ilaallammu إن شاء الله. طيب، المخرج الأول، مخرجي درا جوفي لجن. وهذا المخرج يخرج منه ثلاثة أحرف. مخرج kanarraa yookaan iddoo kanarraa huruufa, qubeewwan saditu ba'a. Huruufa yookaan qubeewwan saditu ba'a iddoo kanarra. Isaanis وهي حروف المد الثلاثة، qubeewwan maddiiti. Jawfi irraa ka ba'u qubee sadi'i yookaan huruufa sadi'i. Isaanis maal jedhamuun beekamu? Qubeewwan maddii. Maddi jechuun butuudha. Fakkeenyaan ifanuu ta'anii ilaalla gaditti. تنتهي إلى هواء الفم والحلق. Huruufi maddi sadan tun yeroo baatu, tantahii ni dhumti, ila hawaa'i lfami walhalqi, hawaa afaanii fi halqiitti dhumti. Wanti sadhaa yeroo jara kana baafnu hawamarra dhaabbata. Fakkeenyaaf amma alif haa laallu. Fakkeenyaaf amma qaala yeroo jennu, qaa, qaa, yeroo amma qaa jennu kana alif jirti. Sadan kun amma huruufal maddii sadan kuni, tokkoffaan alifaa, alifa sukuuna taate. Alifii laa takuunu illaa saakinatan, yeroo hunda sukuuna ishiini. Walaa yakuunu maa qablahaa illaa maftuuxaa, ishii dura fathaan jiru, ishii dura ka jiru immoo fathaa. Yeroo mara ishiin saakina, ka ishii dura dhufuus immoo yeroo mara fathiidha alifiin. Lammaffaan, huruufal maddii keessaa lammaffaan, alwaawu saakinatul madmuumu maa qablahaa, waawii sukuuna taate ka ishii dura dammaan jiru. Waawii sukuuna taate ka ishii dura dammaan jiru, ka akka amma daal dammaa qabdi. Sadaffaan yaa'iidha. Yaa'ii sukuuna taate ka ishii dura kasraan jiru. Jara sadantu huruufa maddi jedhama. Alifa sukuuna taate ka ishii dura fathaan jiru. Waawii sukuuna taate ka ishii dura dammaan jiru. Yaa'ii sukuuna taate ka ishii dura kasraan jiru. Jarri sadan kun huruufa maddii jedhamuun beekamu. Huruufa maddii. Kanaaf amma fakkeenya haa laallu. Ka jalqabaa akka fakkeenyaatti amma qaala ka jedhu, amma alifiin yeroo baatu qaa, qaa, afaan banaa jira, halqi irraa jalqabee hagas tantahii ilaa hawaa ilfami wal halqi jedhe asitti. Kanaafuu yeroo baafnu qaa jennee afaan hin cufnu, yookaan immoo qa jennee achitti sagaleen kunnu. Qaa, qaala, qaala, akkasii. Ka lammaffaa ka waawi immoo sukuuna taatee ka ishii dura dammaan jiru. Waawii nama fakkeenyaaf asitti aayaa isinii katabe, kalimaa isinii katabe kanarratti, suduure, suduu, duu, daaliin sukuuna, ka isitti aanee jiru maali? Waawii. Waawii sukuuna taate ka ishii dura dammaan jiru. Ka ishii dura dammaan jiru maali? Daaliidha, dammaadha. Suduu, duu, suduu, suduu. Amma maddii ni bunna, akkasumas hawaa'iin yeroo baafnu harfii tana akkasumatti qilleensi bahee dhaabbata jechuudha. Suduu, suduur. Fakkeenyaaf suuratu Naas keessatti yeroo namni hedduu qara'u, fi sudurinnaas, sudurinnaas, waawii osoo hin butin, waawiin harfii maddiitti butamuu qabdi. Sudurinnaas, suduu, suduu, akkasitti. Ka sadaffaa yaa'ii sukuuna taate ka ishii dura kasraan jiru. Yaa'ii nastaciin, nastaciin ka jedhu, amma yaa'iin sukuunaa, ishii dura ayniin kasraadha. Kanaafuu nastacii, nastacii yeroo jennu haawamarra ba'ee dhaabbate jechuu. Kanaafuu huruufan sadan kun, alifii sukuuna taate ka ishii dura fathaan jiru, akka amma fakkeenya irra laallee kana, qaa. Lammaffaa suduur yeroo jennu ammoo waawii sukuuna taate, daalii dammaan jirtu ka ishii dura. Ka sadaffaa ammoo yaa'ii kasraa taatee, ayni yaa'ii sukuuna taatee ayniin kasraa jirtu. Kana sadantu huruufa maddii jedhama. Kanaafuu jarri sadan kun ka ba'an eessarraahi? Jawfirraahi jechuu. Jarri sadan kun jawfirraa ba'anii. Amma kun viidiyoodha, kana ni ilaaltan insha Allah. Ka jalqabaarra jiru kun akkaataa alif itti baatu. Ali asirraa halqirraa jalqabee kun haga afaanitti, ona halqii fi ona gooramaa fi afaan kee jirtu jawfii jedhama jenne. Alifiin yeroo baatu arrabi akkuma jiru jira, afaan ni banama, qoo akka jenne san, qoo, arrabi akkasuma jira. Ka lammaffaa kun ka waawiiti. Yeroo waawiin baatu garuu arrabi xiqqoo duubarra, arrabi jiru duubarra, arrabi jiru ni ka'a xiqqoo, akka suduu jennu. Hidhiin immoo akkana ta'uu qaba, suduu, duu, hidhiin xiqqoo akkan dhumarratti hidhiin walitti qabamuu qaba. Suduu, suduu, akkasitti. Ka yaa'ii immoo arrabi walakkaa irratti ni ka'a. Yaa'ii sukuuna taatee, yaa'ii sukuuna taatee ka ishii dura kasraan jiru immoo arrabii ni ka'a. Fakkeenyaaf nasta'ii kana shaakalaa, yeroo cii jettan arrabi keessan walakkaa irra ni ka'a. Ka yaa'ii kasraa ka ishii dura yaa'ii sukuuna ka ishii dura kasraan jiru arrabii walakkaa irra ni ka'a. Ka waawii hidhii walitti qabneeti yennaa suduu yasuu suu akkasitti hidhiin walitti qabamaa jechuu, ka dhammaadha, ka waawii sukuunaa ka ishii dura dhammaan jiru jechuu. Kanaafuu jawfiirraa huruufa sadan kanatu ba'aa jechuu. Jawfiin kana fakkaataa, ka itti aanu deemna, ka halqiitti jechuu. طيب، المخرج الثاني، مخرج lammaffaa shanan san keessaa jawfii finne ofirraahi, lammaffaa gara halqii deemna. Halqiin suuraa amma agartan kana, halqii kinoo asii kaasee haga asii ka jiru, asirraa kaasee haga asii wanni jiru kun halqii jedhama. Lawnii azraqaa yookaan cuquliisa kun halqii jedhama jechuudha. Kanarraa huruufan akkamiitu ba'a akka jedhu laallammoohi. Inni hoo halqiin kunoo bakka meeqatti qoodamaa? المخرج الثاني الحلق. Iddoo qubeen irraa ba'u ka lammaffaa halqii yookaan gooramaadha jechuudha. Amma footoo kana asitti ka agartan kana, halqiin asirraa kaaftee haga asiiti jenneemti. Tana zoomii gooneeti, partii tana qofa zoomii dhiyeessine yeroo ilaallu kana fakkaatti. Kinoo zoomii goonee kana fakkaata. طيب، amma halqiin bakka sadii qoodama jenneerra kutaalee darban keessatti: أقصى الحلق، وسط الحلق، أدنى الحلق jennee bakka sadiitti qoonnee jirra. Kun أقصى الحلق jedhama. أقصى jechuun fagoo jechuun, halqii hidhii irra fagoo ka jiru أقصى الحلق, yookaan immoo halqii irraa kutaa isa dhumaa isa gadiitu أقصى الحلق jedhama. Aqsaatti aanee ol yeroo baanu immoo kun وسط الحلق jedhama. Iddoon kun منطقة وسط الحلق. Kuni أقصى الحلق, kun وسط الحلق, walakkaa jechuudha. Ka sadaffaadha kun arraba dhumaarratti ka jiru. Arraba dhumaarratti ka jiru kuni أدنى الحلق. أدنى الحلق jechuun halqiirraa gara afaanitti ka dhiyoo ta'e. أدنى jechuun ka dhiyoo ta'e, gara shafateenitti yookaan gara baniinsa afaanitti ka dhiyoo ta'e أدنى الحلق jennaan jechuudha. Kanaafuu halqiin bakka meeqatti qoodama? Bakka sadiitti qoodama. أقصى الحلق، وسط الحلق، أدنى الحلق. طيب، bakka sadiitti qoodne halqii, maal maaltu jira kanarraa ba'a? أقصى halqii irraa hurufa kamitu ba'a? Wasata irraa hurufa akkamtu ba'a? أدنى irraa hurufa akkamtu ba'a? طيب، المخرج الثاني الحلق، يخرج من هذا المخرج ستة أحرف. مخرج كنرى حلق الرا حروفا جاءت با، حروف جاءت با حلق كنرى. مخرج كنرى يوكان إدو حرفين اتباع كنرى qubeewwan yookaan huruufota ja'atu ba'a. Isaanis الهمز والهاء, hamzii fi haa'ii. Kun akkanatti ni katabamti, akkanattis akka wanni isin lamaanuu kan hin fide akka sirriitti ilaaltaniifi. Haa'iinis dhumarratti akkana yeroo tokko tokko ni mul'atti, akkanatti immoo yeroo jalqabarra barreeffamtu. المهم, hamzii fi haa'ii eessaa ba'anii? Halqiirraa ba'an. العين والحاء, caynii fi haa'ii. Oromiffaan lamaanuu haa'ii haa'ii, garuu haa fi haa'iin garaagaraa. Kana afaan Oromootiin akka afaan Arabaa haa'ii fi haa'iin jiru, akkasumaan katabee dhiisuu dheedheeti. Ka dhuma الغين والخاء, ghaynii fi khaa'iidha. Ghaynii fi khaa'ii. Jara sadan jara hurufan ja'a kanatu halqiirraa ba'a. الهمز والهاء, hamzii fi haa'iin eessaa ba'an? ويخرجان من أقصى الحلق. أقصى الحلق irraa ba'anii hamzii fi haa'iin. أقصى الحلق jechuun kinoo asii ka gadii kan. Ka gadii kanarraahi hamzii fi haa'iin bahanii. Hamzii fi haa'iin aqsal halqi ka gadii ka dhumaarra ba'anii jechuudha. Al-aynu wal-haa, aynii fi haa'iin immoo min wasaxi al-halqi, halqii walakkaarraa ba'an. Wasaxa al-halqiin as wasaxa al-halqi irraa ba'anii jechuudha. Ka dhumaa al-ghaynu wal-khaa, ghaynii fi khaa'iin min adna al-halqi, gubbaarraa ba'an asirraa. Gubbaarraa eenyu ba'a? Ghaynii fi khaa'ii. Walakkaarraa aynii fi haa'ii. Gadirraa hamzii fi haa'ii. Walumaa galatti huruufa ja'aa jechuudha. Wasaxarraa lama, adnaarraa lama, aqsaarraa lama jechuudha. Bakka sadii qoodama halqiini. Tokko tokkoon isaanirraa meeqa meeqa ba'a? Lama lama ba'a. Lama baay'isuu sadii ja'a. Kanaafuu halqiirraa huruufa ja'atu ba'a. Halqii ka gubbaarra ghaynii fi khaa'ii. Ka walakkaarra aynii fi haa'ii. Ka adnaa yookaan ka dhiyoo gara dhumaarra ka jiru immoo aqsal halqiirra hamzii fi haa'iitu ba'a jechuudha. Jarri huruufan ja'a kuni halqiirraa ba'anii jechuudha. Huruufan halqiirraa ba'an isaan kanaa jechuudha. طيب, amma huruufan diimaa diimaadhaan katabeeru kuni huruufan amma agarree hamzii tanaa fi hamzii fi haa'iin eessaa ba'an jenne? Alhamzu walhaa aqsa alhalq. Halqiin bakka sadii qoonne, ka gadirraa ba'an hamzii fi haa'iidha. Ka walakkaarraa ba'an hoo? Al'aynu walhaa, aynii fi haa'ii walakkaa halqiirraa yookaan walakkaa gooramaarraa ba'an. Ka dhiyoo arrabatti aanee ka duubarra ka ba'an immoo al-ghaynu wal-khaa, khaa'ii fi ghaynii, jara lamaan kana. Walumaa galatti huruufan ja'an kunii halqiirraa ba'anii jechuu. Dhumarra kana kaniin isinii fide, yeroo hedduu namni ni dogongoraa wantoota kana yookaan huruufota wal fakkeessanii qara'u. Fakkeenyaaf, amma loonii wal fakkaatu kana asitti hamzii fi aynii namni yeroo hedduu wal jijjiiree qara. Ka ayniin qara'amu hamziin qara'u, ka hamziin qara'amu ayniin qara'u, wantoota akkasii jira. Kanaafuu hamzii fi ayniin garaa garaa. Akka amma laalle, hamziin ka baatu aqsal halqi. Kun halqii yoo jenne, fakkeenyaaf amma kun halqii yoo jenne, kun adnaadha, kun wasaxaa, kun aqsaadha. Hamziin ka baatu aqsaarraa, ka gadii. Halqii bakka sadii qoonni, ka gadiirraa ba'u maali? Hamzii. Ayniin eessaa baati? Walakkaa kanarraa baate. Kanaafuu hamzii asirraa baasuu qabna malee as dhufnee caa jennee hamzii qara'uu hin qabnu. Yookaan immoo ayniin walakkaa kanarraa baati malee gadirraa hin miti. Kanaafuu wal jijjiirree yookaan wal jijjiiruu miti. Ka ayniin qara'amu hamzumaan qara'uu bakka hundatti. Ka ayniin qara'amuu malu hamziin qara'uu kanatu irra heddummaata. Kanaafuu adda baasuu qabna. Alhamzu aan eessaa baati? Gadirraa. Ayniin وسط الحلق، العين walakkaa halqiirraa baatii jechuu. Ka lammaffaa haa'ii fi haa'ii adda baasuu dhabuudha. Ka diimaadhaan barreesseeru kana. Jarri lamaan kunillee garaagara. Haa'iin gadirraa baha. Haa'iin wasaxarraa baha. Kanaafuu kanallee adda baasuu qabna. Ka haa'iin qara'amuu malu haa'iin qara'uu. Ka haa'iin qara'amuu malu haa'iin qara'uu. Fakkeenyaaf, ihdinaa yeroo jennu haa'iin namni qara. Ihdinaa akkasitti ta'uu hin qabu. Haa, ihdinaa akkasitti. Ka haa'iin qara'amuu malu immoo haa'iin qara'uu qabna jechuudha. Ka dhumaadhaa khaa'ii fi kaafii. Khaa'ii fi kaafii. Khaa'ii akkan siniin jedhe eessaa baati khaa'iin? Khaa'iin ka baatu adna halqi. Halqii bakka sadii qoonne, ka arrabatti aanee ka arrabatti dhiyoo ka jirurraa ka ba'u maali? Khaa'iidha. Kaafiin immoo gara arrabaatti, makhraji isaa arraba kaafiin. Kaafiin makhraji isaa arraba. Khaa'iin makhrajiin isaa halqii. Kanaafuu kanallee adda baafachuu qabna. Khaa'ii har'a beenne, khaa'iin eessaa ba'a ka jennu har'a beekne, adnal halqi irraa ba'a. Kaafiin immoo inshaa Allah makhraja lisaanaa yeroo haasofnu darsii yookaan kutaa itti aanutti ka barru ta'a. Inshaa Allah jara kana adda baafatuu qabna. Hamzii fi aynii kana lamaan yeroo hedduu namni ni dogongora. Ka ayniin qara'amuu malu hamziin qara'ana, kanallee dhiisuu qabna. Hamziin aqsaarraa baati, ayniin wasaxarraa baati. Haa'ii fi haa'illee akkasuma, kanallee sirriitti hubachuu qabna. Khaa'ii fi kaafillee akkasumallee sirriitti hubachuu qabna sinin jedha. Kanumarra dhaabanna har'a inshaa Allah. Ka hafan lisaana shafataynii fi kheeshuumat hafe, shan keessaa lama har'a bararnee jirra jechuu. Dhumarratti wanti isin yaadachiisuu barbaadu, jawfiriin wal qabatee namoonni tokko tokko yeroo barsiisan huruufu maddi yeroo si barsiisa asirraa baasi jedhee gara lapheetti fa'a qaba, sadriirraa akka asirraa ba'a, qomarraa ba'a harfiin kun, yookaan huruufi maddii qomarraa ba'anii wanti jedhamu jira. Wanti akkasii sirrii miti. Jawfii jechuun akka waliin jenne alkhalaa ona halqiitii fi afaan kee jiru malee sanii ol aqsa huruufonni ka ba'an aqsal halqii irraa ol haga afaan banaa kanatti, sanii gadi huruufi ba'uu hin jiru. Kanaafuu huruufonni ka ba'uu jalqaban iddoon itti jalqabullee aqsal halqii irraa, li'annahu iddoon sagaleen namaa ba'uu danda'u sanii oli waan jiru. Kanaafuu sanii gadi harfiin laphee kanarraa wanni ba'u yookaan immoo garaarraa wanni ba'u hin jiru. Jennee gadirraa waan ittannu fa'a wanni jiru hin jiru. Harfiin ka ba'uu irraa jalqabu aqsal halqii irraahi. Kana haa hubannuun sinin jedha. Insha Allah darsii itti aanuun haga wal agarrutti kanarra deebi'aa dhaggeeffadha. Insha Allah jalqaba irratti makhaarija huruufaa yookaan huruufonni akkaataa itti ba'an kan dubbachuun barbaachise, qaa'idatu nuuraaniyyaa bifa amma isinii qopheessuu jiru kanaan, bifa viidiyoo kanaan siniifan qara'a jedheen jira. Insha Allah garuu san dura namni alif baa jedhee qara'uu dura eessaa ba'anii, namni baa jechuuf baan bakka irraa baatu beekuu qaba. Kanaafuu dura makhraja huruufaa eessaa eessaa akka ba'an wal hubachiifnee, san booda dhumarratti gara qaacidatu nuuraaniyyaa min addarsi al-awwal jalqabarraa haga dhumaatti insha Allah waliin deemna. Insha Allah dhumarratti akka isinii laafu abdii guddaan qaba. Yoo insha Allah hagasitti kana hiriyoota keessaniif share waliif godhaa, ummata muslimaa maraan bira ga'aan isiniin jedha. Har'aaf asuma irratti dhaabna. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.